Oromo View. Harka fuuni daawwattoota keenyaa guyyaa har'aas mata duree har'aas ni qabannee dhufnee jirra. Mata dureen keenya tax return yookaan akka afaan Oromootti qaraxa yookaan gibira waggaa. Waa'ee kanaammoo kan waliin mari'annu keessummaa isin qabannee dhufneerra. Keessummaan keenyaa maqaan isaanii Dr. Marqos Bekuutuu jedhamu. Dr. Marqosiin nama waggaa dheeraaf hawaasa isaanii keessa karaa adda addaa tajaajila adda addaatiin bobba'aa turanidha. Isaan amma gara istuudiyoo keenyaa dhufanii nu wajjiniin waa'ee kanarratti dubbanna. Dr. Marqos baga gara Oromo View nagaadhaan dhuftanii. Anis baga carraa kana naa kennu keessanis hedduu gammada. Baga carraa kana argadhee jedha. Egaa waajjira tax service qabdu. Maqaa waajjira keessaniifis tajaajila achitti kennitanii yoo gabaabsitanii nuuf ibsitan. Sirriidha. Taaksii waa'ee magaalaa kanatti yeroo isaallee akkaataa itti eegallellee hedduu yeroo dheeraadha. 1999 eegallee waggaa 20ffaa kenna barana actually taaksii servisii taaksii waan kenninu. Waajjira kenna keessatti maltaayi faaset servisii qabnaa yookiin ammoo bizinesa garaagaraa qabnaa bizinesa sanniin keessa taaksiin isa tokko yookiin ammoo ka duraan eegallee tokko. Kanaafi taaksii dhuunfaa yookiin individual fi ka warra bizinesa qabanii kanneen hunda dalagnaa. Kanaaf servisii akkanaa qabnaa yeroo waggaan waggaan taaksii uummataa mootummaan kuniif uummata jidduutti taane taaksii uummata gargaara. Kanuma ammaaf. Baay'ee gaariidha. Anis maqaa Oviyuutiin nu kabajanii as dhufuu keessaniif baay'ee si galateeffadha. Egaa Marqosiin komuniitii Minnesotaa baay'ee beekaa. Nama komuniitii isaatiif hojjetu biizinasii adda addaa nama qabudha. Isa keessaa egaa amma kan nuyi asitti si affeerree fi yerootti kanatti namooti taaksii isa hojjisiifatu beekamaadha. Isarratti mee xinnoo see yoo nuu explainii goote namooti akkamiitu dhufee taaksii hojjisiifachuu danda'a, warra akkamii dhufee faayilii gochuu danda'a, akkamitti nama gargaartu tajaajilli keessanii. Komuniitii Oromoo Duwwaa gargaartu moo nama hundumaa magaalaa Minnesotaa keessa jiru gargaartu? Gaafii gaarii. Ka duraa ammoo magaalaa kana warra dur yeroo dheeraa jiraate waggaa 30 jiraanne wal beennaas. Isin ammoo sagantaa akkanaa sagantaa warra biyya kanaa akka opera falaalaa turre. Viiwuun kunis akka Oromootitti isin akkas sagantaa akkanaa dhiyeessitanii uummata keenyaaf more entertaining karaa garaagaraatiin uummata dhiyeessuun keessan hedduu baay'ee bareedaadha. Deebitanii ammoo haaluma saniin ammoo uummata keenyaaf yeroo isaatitti maal akka inni barbaadu sirna akkanaatiin dhiyeessuun keessan gaarii. Nuu bizinesa yeroo eegallu of course bara nu eegalle sanitti ishuun Oromoo yookiin sammuu bizinesa namni kennamaaf hin qabaanne waan adda addaa keessa darbine akka xiiqillee taanee dalagaa turre. Booda ammoo it became our profession. Waan biroollee dhiifnee gara bizinesaatti nama bizinesaa ta'u garas dhufne. Kanaafi bizinesni keenya bizinesa Oromoo inni jedhamu hin jiru. Akka nama Oromoota tokkotti bizinesa dallanna malee bizinesa akka dallagnu western world keessa jirra biyyattis haa ta'u bizinesa yoo dallannu nama
namof namotaf tajaajila kennu jechuu dandeetti tiqamnu tokkon ennufis sa'a kana office ne kenna namheddu tajaajila worra biyya kanaalle worra adiille worra gurraacha worra somale worra ethiopia kana ebalun jennu you know we provide service nama hundaw bakasat lufef service taxi kennina yero amma namota heddutu experience iran ille tae yero dera dalagu kennan ille tae nubra dufu taxi qofa dalagu osontain taxi kumala kennitae gargarra rakko garagara qabu more of aga counseling ile namota kenna namota rakko qaban ala kana gargarra kana fwajir kenna namunda fu banada ke sawa mo namne romo dfe afani saati namota afani be nejirani namota rakatan tujirani kana fi gargarra njecho ba ye bereda kanti akattina dabal to kani barbadumo wagga ke satti yomi kasani tu taxi sana kan ujisifachu jammarani yomi mo rawata limiti timing sa yomi hujin taxi nuf wagagutu dem goes the whole year taxi namnu tokko wagagutu le file kodachu danda garu sera biya kanatetti yero qabu yero nisan taxi guya kanatte galla guya kana dumata jedu akkas jechon ammo fakkenna af amma barakana January 27 tegal taxi egal jechon mal jechoda taxi nama tokko file gone IRS te ergu jechoda process akataw so 27th January 27 tegal then guyan inni ammo itti dumatu April 17 16 nanno kanat akuma motum malit murte setti taha kana jechon ammo taxi guya sen tidumata jechon miti we still file tax I mean April tidumate May June July August aga duma taxi filing numa godam guya suno ni kahmef mali especially kaduma suni motuma fakken af taxi o filei go to is there refund yar gatta yokin mo motumma debite kaffalta echo hori motumma kaffaltu kana wogga darbe kana kadalak de yo motumma fajenu kuma to ko kadde biftu fiyota he haga april guya kuda jaha horin sun kanket motumma niti singafatu garu april kuda jaha tidumata wonne jedanif kuda jahan boda horin motumma ati de biftu sun hori geti miti hori motumma ati jecho kanaf interesting isani penalty isani april kuda jaha tegal okay so kanaf kaduma jeden worammo mallak argatuf it don't really matter you can continue filing wogasa do you do filing on ita hudandeta yo mallak ka argatu sanira garu yo mallak ka debiftu april kuda jaha taxin kanke in tawu qaba hori isani le umma isani f galu qaba so guya kanino nikanif toko kana oh my god chuna kuma namatin kumna mti yoro mangashudaf male wansa wanama namati badis namarafidon qabu in qabu interesting isa april gaf isan kaduma jedan sanira horin motumma af deb yojrat horin kenna sin jedan horin kuna mamboda keti mit guya kana mamboda yo isani kafalu de penalty qaba interesting qaba so mallaka kenna no kenna kana ma bank it jecho ri silke sani hori sani guya kana ranu debis mortgage jecho okay amma yemana tokko kesa ga amma abana fada manani oldu ka file wochu san rajara mo qofa qofa gochu rendo mo tammi jolleni mo kam wanta akamti dem ma ni wan like yo qofa qofa godani midan sama ni yo lojin godani mo benefiting sama ni kun problemi guddar taxi kesat okay taxi tadura wonni file go nof it's not about benefit why ben amma akatti namni kenna lalu taxi file go de hori argadda benefit ida benefit ni sa kara heddun jiras
yokin immo benefit fee miti. You have to report earned income one jedamu earned income jechon hori welfare yo intahin hori gifti even gifti leyo namni food as you can tax file godu gabda anama hori remote sum food yo si kenne bara darbe kuma kana toko kana anarra fute tifayadamte kuma san argacho ketif sila file godu gabda is an income. Wow. Argate tauri. Okay. Okay. So earned any earned income taxi file godu qabda. So benefit qabacho dabu ne mala you have to pay back. Yero kafaltu snap benefit. Simira ramitire. Garu file report godu qabda. America ke sajira ta ta insochota hindaladda income qabda then you have to report your income. To IRS motumma kanat kana file gota kanafi amma issue jarsa jarti mal kajadam kunni wonni dura lallu mali taxi yero file go duftu profile kanke sigafa ta taxi who are you married single mammo divorced mo dura kana sigafa isa kana bildi go ta dura taxi rat so sera itin jira tesan himut sura jira is not about benefit if you are married dura yero taxi gut ya unmarried ijo le gana qaba jiru kana qaba jette report go ru qabda echo why ma lagara ma laqa yo dufne is too complicated kesa le guya gutulla as of the kesa mbatu goru wanni file go to benefit of afosontain IRS it and report of godarta reporting kumali and jarti qaba mana kana kesa gala taxi kuno wali file gon then filing status wan jada mujira filing status in kun single namayo to kopata te married filing joint jarsa jarti otate and then married filing separately kajada musjira te amma jarsa ke wajin gargar file gora chomri ga gabta garu status ke qajela ka himu qabda me I married but I wanted to taxi ke ya separately file gora daita mi ta qabagan mi tan ni qabu jira amma mi tan isa let's say 100,000 di wajid dalagdan itnajal mo sillachu married filing joint yoro gutan 100,000 di ta then atemo kuma soddoma qofa dalade ni kuma torbata madallage rajen then you say no 100,000 yo jenne numida or is too much income so I don't want to file with you takafa school afa den tafata financial aid to jira financial aid yero galchitu kuma dibba galchuni kuma soddoma galchun wan addadat kanaf then you say I wanted to file separately kaisa ira addat yet and then or taxi kan ke kanamma talile addatti bahemul dataycho then isuma report go taba kabar badet kuma soddoma santum dataycho but still sir arrested it you are married you said I'm married but I'm filing separately then benefit imura wala katimura yo akasjet benefit ni safa kenna fi walit file go dunif gargarbawun malaka si debut kitema do the computer knows the system knows kuma dibasanif kuma soddom after batamas gara hori isni debu yo dufe kiteta benefit ni samali disadvantage ni samali benefit ni sa one at jirena kan kekesa barbaduf sifayada echo akuma majete barum safatif ya barum sajira ijbarum sajolle keti tujira what about health insurance? Health insurance, as long as you put the status correctly, bakadem tondatu, you are considered that you are married. Because I am married, but filing separately. So, ngafatani rekaf, amma fakai? Kaisafi disiyo kasi injedan, injedan male, maa fakasi file gote si injedan. Garu problem imbra kajur ummata ke inna kesa maal tujira, at the file you go na jet and it head of household file go
they are married, but they are saying, no, I don't want his income and income or if he would benefit at that. Which is wrong. Rakko hedduu qaba jechuun. Rakko hedduu qaba, rakkoon suni kana kana detail isa. It's too much. I mean, Dhumatu, experience qabnurra, namoota kennarra, ittimna yeroo na bira dhufan, explaini godhaafi, you know, kana hiikaan isaa kana, jireenya kee keessattis rakkoo kana qaba. Waan ammoo dhufuun beekamu oduu rakkoon tokko isinirra gahee, then taaksii kana fakkeennaaf warrummaa irreesii kanatu yeroo hunda'u waan dhugaafatu nuuf fakkaata. No, it's not. Namni kenna ka hubachoo qabu, taaksii kana faayilii godhaa deemanii eessa gahu, ijoolleen isaanii koleejii seenuu eegalu. Then ijoollee isaanii koleejii yoo seenanii bakka financial aid kana taaksii yoo fiddu, ummanni kun hin beeka istaatasi. Then they say, how come your mom is head of household? Garuu atini abbaa haadha qabdaa jechuu jechuu. Then they say, no, you're not going to register. Sirrimaayyu financial aid isa dhoogu jechuu haga. Taaksiin kun ammendi tahee jijjiirame warra by thousands deebisan beekaan. Rakkatan beekaa jechuun. Deemanii yeroo ijoolleen isaanii bakka tokko gaan. And then yookiin ammoo simatu hajaa wayiitiif bakka wayii dhaqa. Then taaksii kan kee kana qajeela hojjeen jirtu. Then si qaba jechuudha. Bizinesa godhuu barbaadda. Bizinesa bituu barbaadda. Mana bituu barbaadda. Waan tokko godhuu barbaadda. So bakka san yoo dhattu si qaba jechuudha. Wanni ati waggaa 19 yookiin waggaa 4-5 godhaa baate kun yeroo ati guddattee nama wayii ta'a jettu taaksii kanarra si qabu. Okay. So there are a lot of disadvantage and advantage that our people really needs to know. Taxi filing of a good was on 10. Malt do by Sajira. In the long run is gara namni kun jijjira maadhu fajireenyi isaa. So ano sitama wanto komparate. I didn't know that like gafana mi gifti sini kennu namma fu wedding gift ha godata birthday godata birri ba yerkata claiming god it's wrong echu akamitti beku dande garu sa banki fa ke zatin argumo sana mi ro different amma ila hori kun hori adati amma hori amma gifti birthday mal mal argatu kana you really don't have to samiti hori let's say ati jireenya qabdu I give you okay tin of gargari jira du jede commission si kenna okay anen okay si gale that's an income garu gifts are not considered part of when nomit the gara tax it dufani gifting kunin martinu reporta u qaban garu if you get money I ka gargar sa it's detail it ko qaba yoch si tu maf mal come to reporta u qaba mal come to tane detaili qaba gifting kunin amma hajannu akka insurance yoo argatte accident irra yoo argatte waan adda adda kunin it's not you don't have to report on your tax yeah me amma gani gafana mi tax yoo sifachuuf isin bira dhufu mal mal fide isinitti report information of gafan ufu amma fakkeenyaaf tax yoo sifachu gafan ufu waan akkamiinarraa expectii gootu isa mootummaani taaksii ergu malee waan biraa waanini daakumentii fidee ilaalchisu narra jira moo namooti fidani dhufuun irra jira? Gaafii gaarii namni dhufkun hundinuu they waan gara garaa qabatanii dhufu. Ati hajannu kampanii dalagdee single yoo taate W2 kee qofa qabattee dhufta yeroo kana ammoo ka inshuraansii qabaachoo waan sirra jiruuf jecha isa qabattee dhufta. But yoo ammoo deductionii gara garaa qabaatte ishuun kee complicate tahaa yoo ka dhufu ta'e let's say yoo business taaksii ka dalagsiiftu taate expensii kan kee amma fakkeenyaaf warra makiinaa isaanii fayyadamanii business dalagantu jiran. And there is mileage waan gara garaati tu jira. Rakkoo hin jiru maali amma rekordii hin qabnu namni kenna rekordii takka hin qabu. Amma isin dhufaa taaksii oofaa yookiin makiinaa afaan hiikaa
waan hedduu dalaga hospitaala kaan irra deemee dalagaa miti. And then like normally sila expenses ani kana kaayyatani barreessani nootii qabatani maalii isaanis loogii barreessani fidatan maaliif auditi gaafasi godhan this is what IRS wants. Wanni ati nabira qabdee fiduu qabdu waan IRS odoo auditi si godhe si gaafatu san qophooftee ana bira dhufuu qabda jechuudha. That's how I file for you. Kanaaf yoo biizinesa ta'uu taate biizinesa kan kee galiin kiyya kana bahiin kiyya kana. Bahii kiyya waggaa guutuu kana makiina akka kabaase kana gaazaaf kabaase kana biizinesa jechuudha. Ka jireenya keetiitii miti. Biizinesa irratti ka waan baafte mana keetii deemtee bakka dalagaa bakka biizinesa kadhattee miti. Bakka biizinesa keetii irraa bakka biizinesa biroo ka deemte kana barreeffachuu qabda. So gaafii keessi deebisuuf warri biizinesa qaban expensii isaanii sanniin barreeffatanii qophaa'anii dhufuu qaban. Anaa miti expensii isaanii kan himuuf. Isaantu naaf fiduu qaban. Warri ammoo ijoollee qaban. Ijoollee qabdaa, ijoollee xixiqqoo maayinars qabdaa yeroo ammaa duu diligensi waan jedhamu jira taaksii irratti warra taaksii qopheessuuf. Duu diligensi jechuun mootummaan si amanee taaksii kana dalagii uummataa fi jedhee horii 1,900, 1,010 uummataa deebisu kana situ itti ergaara. Duu diligensiin anarraa ka eegamu maali? Ati amma ijoollee qabdu kana ana bira yoo fidu ijoolleen tun tantee ta'uus wajjin jiraachuu isaanii maali beeka? You supposed to bring me some kind of documents. Yaa inshuraansii irraa haa ta'u, liisii manaa irraa haa ta'u, bakka iskuulaa irraa haa ta'u yaa ijoolleen tun tiyyaa kunooti. Dokumentii kan jedhu sirraa barbaada IRS. Duu diligensii kana qabattee dhufuu qabdaa. Isa kana an faayilii kan keessatti attaachii godhee kaa'uu qaba jechuudha. WTO qofa osoo hin ta'in. So waan achi dhuftee akka ansii guutu barbaaddu san dokumentii qabattee dhufuu qabda. Nama amma yeroo baay'ees nama iddoo biyya faattis iddoo adda addaatti gargaarsa namaaf yoo namni godhu waan akkasiis faayilii godhachuu danda'a miti akka deductionii. Not really. No. Okay. Deduction jechuun horii ati baaftu amma fakkeenyaaf yoo kampanii dhattee dalagdee 1,000 fixxee nyaattee ittiin dhuddee kootii bitattee makiinaa gaarii bitattee that's your business. It's after tax horiin sun. IRS deebitee ammoo wanni report gootuuf hin jiru. The same is true. IRS ati deductionitti wanni fiddu maali? Hojii tokko daladdee fiduufi maallaqa 1,000 daladdee yeroo fiddu maallaqa 1,000 kana fiduuf maallaqa haganaa baasee. Expense jechuun san. Maallaqa let's say store yoo qabdu taate store kana biiliin isaa kana. Mana san clean godhuuf horii haganaa baasee. Mana san maintain godhuuf haganaa baasee. Baasii ati galii keessan irra baafte jechuudha. Deduction jechuun. Anillee kan hin gaafachuuf ture amma yeroo baay'ee iddoo tokko fa'aatti waan tokko doneetii fa'aa yeroo gootu yookaan gargaarsa wayii fa'aa yeroo gootu. Donationiin kunis donationii beekame institutionii warri IRS mootummaan biyya kana approve ta'e godhutu sarara jira. Church yoo ka kennatu taate. Yeah, there is place where or donation warri nama beekne tokkoof institutionii tokkoof. Fidde yoo donate goote yaa maallaqa haganaa donate godheera. Garuu gargaarsa ati fira keetiif goote biyyatti ergite maal goote kun is not a donation. It's akkuma ijoollee keetii maallaqa nyaata bittee baaftee jechuu is your choice. Kennullee dhiisuu mirga qabda. Garuu donationii biyya kana seeraan beekame yoo ta'e akka churchii, red cross waan adda addaa kana yoo kennitee jiraatte innillee dhaqeeti schedule A irratti bakka itti galu qabaa difference inni fidu guddaan jiru. Really namni amma horii kennee horii sun naa deebi'a dhe expect godha really naa by pennies or by a dollar difference illee yoo qabaate. Gaafan taa'ee yaadu taaksiin kun gaafa warra inkaamii xinnoo qabanii fi baay'ee kennama moo yeroo baay'ee namooti baay'een taaksii gaafa deebi'u biyya fa'aa galu yaa'anii.
birri taxi debiye jedhu. So isarratti namoti gaafa taxi faali godhani yeroo baay'ee nama middle class or nama income isaanii xinnootiif taxiin kun deebi'amoo isa hojjetu inni hojjetu asii achi kaffalamoo isa irratti xinnoo see nutaase. Kuni ofiisa kiyyaatti kompileentiin guyyaa guutuu an qabaachaa oolu kana. Bakka aarii guddaa qabu yeroo taaksii kana warra gammadu jira warra mootummaa aaru jira. Warra kamtu aara warra jiruu isaanii dalagatu warra inkaama qabu. Middle class naannoo sanii warra dhiyaatu. Warri kun mootummaa kanatti dhuma aaru oola. Incentiviin hin jiru warra dalageen hin miidhanii akka nun dalagne nu godhanii hin jedhu jechuu warra kamtu horii argata. Horii argata yoo jennu there is earned income credit waan jedhamu jira EIC. Child tax credit waan jedhamu jira. Kanaan alatti horii namaa deebi guddaan jiru haa jennu education credit waan jedhamu jira. Waan horiin taaksii irratti namaa deebi. Kanneenuma kanaan ala hin jiru. I mean jennu interest paid mana kan kee irratti property kan kee interestii irra kaffalte san innillee si wannoo godhanne achi keessa taalii ta'a. Si deebaa miti. You can use that. You can deduct that. Garuu here is the thing. Warri inkaama xiqqaa qabu warri ijoollee guddisu warri ijoollee gargaaru mootummaan kun child tax credit waan jedhamu jira. And income credit waan jedhamu jira. They get in thousands. Garuu amma yoo laalte ijoollee tokko namni inkaama xiqqaa qabu namni horii guddaa meekin goone waggaatti 20,000, 15,000, 16,000 meek godhu mucaa tokko guddisuuf waggaa guutuu inni darbe kana mootummaan biyya kanaa kuni inkaamni kan kee xiqqaa. Kanaaf ijoollee guddifte kanarratti earned income credit sii kenninaa jedhu. Child tax credit sii kenninaa jedhu. So haga inkaamni kan kee bakka wayii gahutti si gargaaru taaksii kanarratti. Garuu if you are able nama inkaamni isaa sadarkaa tokko irraa ol dhufu yoo taate mootummaan program akkasiin qabu si gargaaruuf. Earned income creditiin kun zero ta'a. Inkaamni kee amma 50,000 yoo ta'e mucaa tokko qabaatte there is no earned income credit. Child tax credit daa'ima kana claim godhuu keetiif difference inuma jira taaksii irratti. Amma namni singilii 1,000 meekii godhe namni faamilii ijoollee 4 qabu 1,000 meekii godhe qixxeen deebisu. But you don't get that earned income credit ka jedhan san sin argattu. Siigale kanaaf inni low income families ittiin gargaaru waggatti harka tokko maaf ijoollee kana ijoollee biyya kana guddisuun waggatti yoo tilmaamame hagam dhaqaa. Inno daa'imman tokko waliin rakkattee haati takka takkuma 10 qofa meeggootu takkuma 15 meeggootu achirratti okay add another $10,000 waggatti hagam meekii goote 20,000 meekii goote jechuudha. Namni 15 10,000 taaksii yoo deebeef 25,000. So sometimes 1,000 an meekii godhe mootummaan kanaan kennine wayya ani 15 meekii godhe 10,000 mootummaan naa kenne sun horii guddaa laal goonee fudhanna. Gaafii keessi deebisuuf warri inkaama guddaa meekii godhu horii sana hin argatu. Warri ammoo inkaama xixiqqaa qabu gargaarsa qaba mootummaarraa ijoollee kana guddisuu isaaniitiif incentivii qabu. Tax incentive jechuu. Amma warri deebisuu mootummaatiif deebisuun si jira jetteetta. Inni warri deebisan kun yeroo baay'ee warra waggaatti baay'een baasanidha moo maaliif deebisu? First of all warri amma taaksiin haa jennu namni tokko taaksii yoo dalagu federal tax and state tax waan jedhamu. Inkaama kan kee irraa 33% taaksii yoo ta'e federal taaksiin. State taaksiin ammoo percentii agawii yoo ta'e. Then obligation ati federaalaaf state'aaf kaffaltaa miti re. Inkaamni kan kee deebi ammoo warri biizinesa dalagu kun hundinuu none of them pays tax yeroo dalagatan. Horii kana guutuma manatti hin galatu. So taaksii mootummaan 33% jedhu san. Amma yoom kaffaluu deeman dhumarratti at the end of the year kaffaluu jechuudha.
namni W2 dalagu bar hori heddu motumma kafala iracrani mitire bugaru worri business aku namo nothing penny ran iramuram so they get surprised am yero taxi dalagu namo ne amo company dalagan actually hori heddu ramuramer you know in thousands say amo kuma jata ma yo company to jeduftati kuma federala qofaf kuma sadde kuma sagal ramuranire state qofaf kuma afo and then social security fica mal jedame namni kun almost 1/4 of his income has been deducted so gaf ama taxi dalagacho dufu credit kan hunda qabaycho namni business ammo they didn't pay a penny they've been making that money now yero gra taxi dufu amma deduction isan te egalaycho kanaf amma kisha saniti kafal kanaf worri business dalagu every penny percenti federal state asanif kafalu yecho okay you amma kafalu isani midamalira iranga oh yo kafalu disan mo yeah yero dan penalty qaba okay demani inu makafalu arrest inu makafal chisa giddi or namni bar dokateta ugute arrest jalamba amu okay here this is a kanat fudadan jiru kan ke kana level met tijirtu san nanu ma do sete jiratu san tijirate maybe arrest in argunta agadu tufis garu hin gudaddaya wawei gudadda acci de maybe yakanat tam like bakoyit senu sirajira loni wi gafacho sirajira garamana bitacho tol hi ku sirajira business kan ke kana you know what is your lacha ba gudifacho sirajira then ofuma datte do bi taxi case same taicho nothing happens without tax biya kana recording gudda male all they say is okay bring your tax kana ofuma datte taxi kan ke kana report gudu de enta jalatte osonta arrest mana se barbadu de kana afi yoki live kan ke atiyu achirat qabde de martan jich bakkara olinsin netok dos do hotte de mar garu if you really wants to change yourself you have to file tax namotam incoming sani ba yellow te namota karatin gargar tan qabdu sin like ba yin kamitin no argetani yero file godani tekeddo tokotko valinti I mean like germany like tola fa ojeta mafi yo kan mo gargar sadadda kenu fa nakasin goto sin bizetsa ke na kesa tola wonni jada mulle enje tola worri de la nuf amma worri elderly yes anje tola worri amma anagret property tax if ayo guten I don't charge them that's con principle makel okay charging gonuni kafalu fille try godu actually worra yangi kana raisan santu feel godan but I tell them now it's not one of every god anjiru anna matoko garu hunda saniti fu kafal chisuni achin alat garu more hori kafal chief nu rachala service nu sani kenninu yaade sani kenninu I take my time hori rafdacho qofa sontain I explain the problem multitude fu dandaha kana kanan gargarani akka business qofa sontain akka hobby tayera I mean I enjoy doing it I have business abro heddu qamna garu yero kana namoni heddu rakatani garaddaati dufu kana afnulet ko you know at least we have to charge them yeah of course in my business in Barbaachissu da yero yeah kana nama sani nama afan sani bk sani nis karaddada tajajilu danda ujirachum tsayu baaye guddada yeah baaye heddu nama gamachisa tu saganta kenyan tumuriniyo erga dabarsachu qabdu ujirate sumanis dabarsachu dandeesa well ergan guddan already darbe yero taxi ti nama taxi le argani office in case in Minneapolis mo same police Saint Paul. Monday to Friday bantu. We pretty much 7 days a week dalagna. Oh. Okay. Especially taxes and jicho. Tax amma ji isalu mut 27 te dalagani dumut 7th day a week we are open. Office like na for long time Minneapolis today. Okay. Many years. Eh.
And then same politically, because achieved property garagara boda only one gonef property san makesa good defna jenne same politically university rajira nanno Oromo community actually 470 University Avenue West bakajeda Western if university rajira wajili kenna jechuda saana mo nu amma ja taxi kana taxi na kuma sinin jade ja kana didami torbatte gala a chindura garu taxi file go wine gala namoni reading go na fi yo dufani amma torban fukana ra egalle system ni kenna is on our office is on dufu dandau ready go na fi namota arifatan tujirani dafani bi yademu barbadan tujirani so did them in torba ganama we can send for them okay seventh day a week we ya torba nuin banna ja sadin tana jechu namo ta gargaru ya torba nuin banna ganama sa sagalite galla galgala ga sa sagali jirra appointment in amo achimbo da le galgala ga midnight leo jedani we were there because business abroad le wan activity in jiruf na no building isa kadalag no an jiruf so we are always there kana fi pretty much guyagu to we are open makawak chirke sani maljira it's birra tax services okay but I don't know am asirat sitina so male attamiti wajira kenna wogadi dama biye kana tay ani mabeka makasa men nagaru no dawutu takenya fi akati dawale sani akati dawutu takenya no an sikabu kiya that's why no mal wagad era dafi sibrat wajita cha tax birraa tax service jedama namoni somali actually makaki birraa sew I tell them no I'm not birraa I'm Marcos business kiya tu birraa tax jedama ana anjedu so birraa leo ne jennef birraan be ture bi yakennat birraan yero namni belarra gara you know asheta tittibahu so ammas yero namni egate mallaqa wali qabatu so kana it's time to make money baye ga maqabare da birraa tax jenne kana so simple targamna training bus we are university rajira western university rajira transportation yeah so bakisa rakinan qabu namni esale kay dufu danda telephone kenna nis nuwa mani they can communicate with us you know amma namni they can text you send you stuff on your phone and then we can take care of them kara heddu jira yeah adrashan kesani you facebook ifara you jira akasus nuisi wajira kesani fe bila kesani asuma gajalla ti tabachisna namira lale senkonna mudanda yeah so bay galatoma eddu galatoma sinenjeda so wanni irgan anqabachu anqabadu ss de madalaga adalagatu namnike nakaru yero kana yero taxi dalagnu waaye mallaq argannu qofa oto hilladin taxi kun biya kana yo injira yanna tane jireena kenna ratte effective da qaba maati kenna ratte effective da qaba yero gari mallaq amma baafnu kana afjenne yero taxi dumate wan way dalagacho of sochonu waraqanni kenna namma firu mato ko yu biyanu fidu ndandaw maaf in kama kenna kana wan gatajjeefnu boda rakata ole gatfinna kanaf taxi kenna taxi yo dalaganne in kama kenna taxi worri in kama kamne fine worni godaninjiru worri in kama gudda qabugaru taxi gatajjeesani taxi motumma an kaffallu worri jedani indirectly of lemi dujira that's an message ni sane qabu kanjirre sitin dabalina itin fayadamne tani kajiru sin dosina appropriately akamotu manis sinimin akesinis argitani wonan jenne taxi kesan seran dalaga daidan that's I mean that's message ran kabukan bai gorsa garida dawtoti kenya gani sarra gafi devi kanera rabara tujenne
abdi guddaa qabna. Anu kabajjanii suftani gaafi keenya deebiinuu kennu keessaniif guddaa isin galateeffachaa akka OVUtti. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya akkanuma raawwanna. Sagantaa biraa hojii nama wal arginutti kan immoo viidiyoo kanaa babbareechee akkas godhee rikoordii nu godhee gabee piroodaakshan caalee yaada isaa galateeffachaa sagantaa keenya har'aa akkanumaan xumurraa amma yeroo biraatti wal arginutti nagaan isiniifatamu. Oromo View.